fedi demokrasi bilisumma mirga babiyumma fayyadumma haqqa bisadi nagdetif qabso cima gigesati kanenni ture qabso gigesa ture kana kesettis bu abayi heddu kesederbi waregam heddu skafali asgejirechu ademsa qabso darbi yo ilallu qabso kana ummatni itti ifajus waregam itti kafalus ogansa tarsimwa yada mu'ata qabso ummatoromu mu'atamu kesabasi du angola bamu kesabasi akinji fannuti chow wodu wajinul qabate hankinni ogansa hakkinni yada mu'ata burkisani qabso kana fundra tartan fachisu akature parting genya gamagame ejinu cima kesuma socharum sagadi fagenyatin ejinu jaba fudachudan qabso ummata kana gara fundra tchesu gafi ummata dagifanne ummata wajini tartan fachu qabso ummata hogganu ejinu jedu qabachudan hojii gurguddaan hojjetamee jira. Hojii hojjetamee kanaanis ifa bilisummaa arguu jalqabne kanaaf arguu jalqabnee jirra jechuudha. Kun ummatni Oromoo yeroo jalqabaatiif jaarraa tokko walakkaa keessatti siyaasni isaa ilaalcha moggaa keessaa ba'ee gara walakkeessaatti Oromoon sadarkaa biyya hoogganuutti qabsoo isaatiin wareegama isaatiin carraa kana argatee gaaffiileen inni qabu tartiibaan deebii argataa jiru. Adeemsa kanaanis erga muummichi ministeraa keenya Dr. Abiy garaan gootti dhufanii injifannoowwan gurguddaan uummata Oromoo afuura fudhachiisan boqochiisan argamuu akka eegalan arguun hin danda'ame jechuudha. Kanaaf akka ODP'tti uummata keenya qabannee uummata Oromoo qabannee injifannoo gama hundaan argachuu eegalle kana kunuunsinee fuulduratti tarkaanfachiisuudhaaf hojii jalqabame kana cimsinee kan itti fufnu ta'a. Gama kanaan kallattii siyaasni keenya ittiin deemu keessaa inni ijoo fi hojiin itti aansanii hojjennu siyaasni keenya karaa tokkummaa Oromoo cimsuun akka hoogganamu jabaanneeti kan hojjennu. Tokkummaa Oromoo cimsuudhaanidha injifannoo kanarra gahuus kan dandeenye. Icciitiin injifannoo kana galmeessu tokkummaan Oromoo cimuu isaatii, yaadni mo'ataan dhufuu isaatii, sana bira darbee immoo hooggansi tarsii mo'atee kan nama eegaluu isaa akka ta'e waan beeknuuf kallattiin siyaasni ODP kana boodatti gaggeessu. kallattii siyaasaa tokkummaa uummata Oromoo jabeessee cimsuudhaa jechuudha. Tokkummaan uummata Oromoo immoo akkasumattiin waan haasa'ameef qofa kan cimu akka hin taane waan hubannuuf tokkummaa uummata Oromoo kana utubaawwan gurguddaa sadii irratti dhaabnanneef kan hojjetaa jirru. Inni tokkoffaan sabboonummaa Oromoo jechuudha. Sabboonummaa Oromoo irratti akkuma kaleessa har'as jennoo cimaa akka qabnu uummati keenya hubachuu qaba. Sabboonummaa Oromoo guddisaa dagaagsaa sabboonummaa Oromoo haphee tokkummaa Oromoo akka ta'e hubannee kana tokkummaa Oromootti cimsuudhaaf gara fuulduraatti kan tarkaanfannu ta'a. Inni kan biraa yaada mo'ataadha. Sabboonummaaf yaada mo'ataa uummata kana ceessuu dandeessan, yaada mo'ataa uummata kana cabuu mo'amuu qabsoonsaa du'aan golaabamuu keessaa baafnee boqonnaa haaraatti injifachuu hoogganuu tarkaanfachuu fuulduratti cehuusaa karaa argisiisuu danda'uun yaadota haaraa burqisiisnee qabsoo uummata keenya fuulduratti kan tarkaanfachiisnu ta'uusaa ibsuu fi inni kan biraa hooggansa cimaa uummata kanaa wajjiniin wal madaalu, fedhii uummata kanaa guutuudhaa wajjiniin wal madaalus sadarkaa sanatti kenninee deemuudhaan dhimmoota kanarratti tokkummaa Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa cimsinee utubnee injifannoon akka sabaatti argame kun gara fuulduraatti akka cehu kanaa olitti malee gara duubaatti akka hin deemine gochuudhaaf hojii gurguddaa kan hojjennu ta'a jechuudha. Inni kan biraa bulchiinsa gaarii kenniinsa tajaajilaati wajjiniin ol qabate hanqina hooggansa keenya gubbaadhaan magadiitti jiru uummanni yeroo adda addaa koomii akka kaasaa jiru hin beekna. Kanas xiyyeeffannoo olaanaa kenninee beektota hayyoota qeerroof qarreewwan namoota nu wajjiniin ijaaramanii fedhii uummata keenyaa guutuudhaaf qabsaaf barbaadan hundaaf balbala keenya bannee kan waliin hojjennu ta'a jechuudha. Isaaniin qabannee waliin tarkaanfannee injifannoo uummata keenyaa waloodhaan jechuudha tarkaanfachiisuudhaaf ijaarsa hooggansaa irratti xiyyeeffannoo addaa kenneeti kan hojjennu. Kanaaf caasaa keenya sadarkaa oliitti kaasee amma gadiitti hayyoonni bal'inaan akkatti makaman, qeerroof qarreen bal'inaan akkatti makaman, namoonni uummata Oromoo tajaajiluuf fedhiif qophaa'ummaa qaban hundumtuu nu wajjiniin akka qabsaaniif karaabannaa sanaan alattis of qulqulleessus kaayyoo keenya godhanneeti kan hojjennu. Ijaarsa hooggansaa keessatti hanqinoota raawwii keessatti uumaman, namoota hattumaadhaan shakkaman, namoota sirnaan uummata isaanii tajaajiluu irratti hanqina qabanii fi quuqama uummatummaa hin qabne uummata keenya waliin taanee
qoranni qulqullisa kan demnu ta aychu kanaf gama ijar so gansatin sadarka kanet partikin ubara magajellat chaasa motumas ubara magajellat chimsine hojjechu daf qopato kenyib sudafi aske settimo tarkanfin parti furatu qofti gahamti ummati ummatatu goto ummata ummatatu ogansasa chimfata ummatatu ogansasa jabe fata wantef sadarka gaditi kasi amolit ogansa saati ojirin walitti diate marete hankinote roro tuma manille walarge sirrese foyese kankarara dabe qajilche akadem ummata kenyaf carrakanan waamiche kangonu taichu dimmi kambira akka ojitti qabanne qiyefono dandretto jita jiru imma ada siyasa kenya amma yomsuti akuma bekamu ummata oromo wan kami olittu dibe kami olittu akuma kabajama president kenya durani obolama magarsa kasen waregamaf gagama guddadaf kan satile ada siyasa bodettafat sababa garagaru malalche siyasatin namni waljibu walwalalifachu walariu walidu waladamsu walajisun kun wolu magalet oromon akkecab siyasni sas injifanno rakafagatu wantasisef adan siyasa dubettafan kun ada siyasa amaya takajijiram namni garagaruma siyasa garagaruma ilalche siyasa qabun waljibu walwalalifachu ke sakabo inu mayumo garagaruma siyasa jiru sanarra jarmelen siyasa oromo garatumsat gara sagale oromo cimsut gara waldigiru folatu takadufan hoji egal cimsine tifufna adem sakananis injifanno oromo boqonna harat cisudaf jarmeli siyasa morkatuta oromo tanojini walitti dianne ilafila medan marechudan siyas noromo boqonna harat takecho waltum sanis ojechudan echo wal jaru walutubu walgargarudan wal murki qala wal birad abechudan injifanno amarga mekan kunun sufitchuf hojechudaf qopata ukenya ibsu ubarbana kanaf rakko ummenni ken gama kanan sai samu da tature sababa garagaruma ilalchatin sababa garagaruma siyasatin bala ummata kenya rakkabature mi da ummata kenya rakkabature hala kanan hambisuf qabsun siyasa gegefa mukamiyu karana gaf kara demokrata qofana ketaw hala mi jawabar bachisu akka odp tu muraf kan hojjen tau ibsu barwana kana bor siyasno romo mormi komachu mufachu qofan kan ibsamu ton tane siyasno romo hoganudan biyeche sudan yado tahara biyitino ganu sudan akademi gochu dafis hojibal lakano jentosa ibsu barwana chu inni kambra hariro ummata sabab sawna mota biyekana hojini qamlu cimsinetu hariro boluma hariro jahalala hariro walqittuma fi bilisumaran biyekana kesetti walinjirachu cimsinetaneti pufnuta ademsu makanan waltajiwan sagantawan adada hariro boluma mata cimsan akuma egalame ummata kunda wajinechu bahadiyat kabakibet ummata biyekana wajinin cimsine ittifufnechu dakun oromo da faida gudda qaba oromon jallata ta usa hammata ta usa walqittumaran jirachu fedi qabachu sa biye kanammo bilisummaadan namuun disamnu hundi federation kan keessatte nyummaansa amantaansa aadaansa afaansa kabajemi fi walqittumaadan keessatte jiraachu fedi ummanno romo qabu sarraka kan tergisisuuf tanitti deemnu ta'a jechu gama biraatiin guyyaa dhengadda magaalaan boottoltajji hariiro boluma matamaara forum irratti barreeffama ka'umsaa feeroon dhiyeessutti kitaaba yabulqaazimitaa jedhu akka fakkeenyaatti fudhadheen ture yaada ni kaasuu barbaade akkaataa kitaabichitti dubbiseenis wareegama ummata oromoo kaffalee wajjiniin ol bira qabee wareegama ummata oromoo xiqqeessuuf otoo hin taane ummanni oromoo kaleessa gootummaadhaan eenyummaa isaatiif qabsaa tureera. Anoolee irratti, calanqoo irratti, dirree wal lolaa adda addaa irratti humnoota kitaabichaa wajjiniin kokkee wal qabee falmeera, lafeedhaa cabeera. Igni isaa dhangala'eera. Harmi harkirraa murameera. Ani kana haaluuf moraalii isaas hin qabu. Sadarkaa sanatti waltajjii sanarratti seenaallee garuu immoo kitaaba kan akka fakkeenyaatti kaasuun koo karaan taaneen hubatamee uummata keessatti himuu fi uumeera jechuudha. An kan hin kaasuu barbaade kitaaba sana keessatti seenessuun seeneffamee dhiibbaa humni kitaabichaa uummata Oromoo irraan qaqqabsiisee addatti baasee argisiisuu dhamanna.
walitti bu'iinsa yeroo sana ture walitti bu'iinsa uummataaf uummata gidduu taasifame godhee dhiyeessuuf yaaluunsa sirraa'u qaba karaa jedhuun kaase malee wareegama uummatni Oromoo kaffale sadarkaa sanatti aaluudhaaf miti ejjennoo akkasii akka paartiittis akka nama dhuunfaattis hin qabnu seenaan uummata Oromoo kaleessa gootummaadhaan itti wareegama itti kaffalee akka sabaatti dhaabbatee as ga'e ulfina guddaa kabaja guddaa qabna. Wareegamtoota keenyaafis siidaan yaadannoo akka ijaaramu akka paartii keenyaattis akka mootummaa naannoottis hojiiwwan gurguddaa hojjenneerra. Ta'us adeemsa kana keessatti yeroon dhimma kana akka fakkeenyaatti fudhu dubbiin karaan taaneen hubatamee aktiivistoonni sooshaal miidiyaa adda addaa irratti karaan taaneen uummata qabsiisuuf haala isaaniitti deemantu jira. Kana ta'uusaarraa kan ka'es baay'ee namoonni baay'een akkanatti gaddaniif akkanatti mufatan kaasanii jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf dhimmi kun dhimma seensitiiv waan ta'eef dhimma uummata muufachiisu ta'ee argamuusaa sadarkaa kanatti uummata aarsaa uummata muufachiisa jedhee yaadne wareegama sanas haaluu yaada keessa galchee kan hin dhiyeesse miti. Garuu sadarkaa kanatti muufii uumuusaatiin baay'ee gaabbeeraa lapheeraas gaddinatti dhaga'ameera. Kanaaf namoota natti gaddan uummata koo uummata Oromoos qajeelummaadhaan dhiifaman gaafadha. Oromoonis akka dhiifaman naa godhu abdii guddaan qabaa. Sababni isaa namni nama uumamaati. Hojii keessatti gocha raawwatuun dubbii keessattis dubbii dubbatuun nama uffachiisuu danda'a. Waa hundaa olitti garuu wanti nama uffachiisee fi wanti akka dogoggoraatti nama aarsisuun dafee akka sirraa'uuf qajeelummaadhaan fudhachuu danda'uudha. Kanaafis anis akka hoogganaa qabsoo Oromoo tokkotti akka hoogganaa paartii kanaatti Oromoo marti dhimma kanarratti muufii narratti qabaatee fi dogoggoraan uumeef dogoggora sana uummata Oromoo miidhuudhaaf jedhee tun taane qajeelummaadhaan hariiroo obbolummaa uummataa cimsuu keessatti seenessuun tokko tokko hanqina qaban argisiisuuf yaalii godhe keessatti dogoggoraan uume ta'uu hubatee dogoggora hojii keessatti anuume ta'uu hubatee uummanni koo lapheera akka dhiifama naa godhu nan gaafadha. Dhiifama isa kanaa godhu amantaa guddaan qaba. Galatooma. Thank you.